uume uffata ishii taana. Kanaafan hawwe tala gab jettu. Ani akkuma duriititti dubara gab jettu araddaa kootirratti barbaada. Kanaafan haadha gaaddisaa tooyi mee. Warri kun warri ishiin warra jabaadha. Warra aadaaf safuu beekanidha. Ee rabbumaa si haa gargaaru. Gonfoo keellee awaanyaa kana. Naa qoradhaati natti hima. Nagaatti naa tura. Nagaatti naa tura waan nyaatan mucaan kiyya waa'ee takka waan micciirraa tana jaalata. Ishii Tole ka waa tokko rabbi jira hoo rabbi jedhemu. Haa ta'u ishee haadha gonfootu. Maala buna dhuddee deemtayyuu. Yaa ta'u ka nagaatti ta'i. Anillee mee dhufeeta si gaggaafadha haadha gonfootu. Nan badee. Nagaa bultanii kam jirta haadha gaaddisa? Nagumaa jirta? Manattuu sin argadha seeni haadha gaaddisaa too nagumaa miti? Fayyuma jirtu? Naguma haadha gaaddisaa too lakki waanuma takka lakki bunallee dhufu nan ariifadha. Ila jabbilee markan jala godhee dhufe mucaan koo dhufaa jira ila ganaa waan nyaatan hojjedha. Abbaan farda fe'ateeti harrees fe'ee deemee jira. Ila shaashaa jedhe na eeginaan jedhe abbaan gonfo. Amma ka'ee tanan waa'uman isiniin mari'adha jedhee tanan gadi taa'u dhaabbatumatti waan ta'e isiniin mari'adha jedhee tanan dhufe. Eenyu ijoollee kana alaa nu yaamatee jiru? Ee haadha wee haadha gonfooto seeni noori noori nagumaa giiftii koo baga nagaa dhufte kottu seeni maaloo kottu kun as taa'e buna sii danfisna buna duraa dhugdee deemta kottu maaloo eeyyee walirraa. Waanuma takka lakki bunallee dhufu nan ariifadha. Ila jabbilee markan jala godhee dhufe mucaan koo dhufaa jira ila ganaa waan nyaatan hojjedha. Abbaan farda fe'ateeti harrees fe'ee deemee. Sa'aatiin kuni kaate kun ijoollee mana tamaariitti dachaatee nutti dhufte haadha gonfootu. Seeruma nuu gamteetti amma nuu gamte. Eeyyeen isaan timirtii timirtii jedhanii. Ee gantalli teessi biraa deemte ko'oommatteerta baay'ee koommatan intalli durbaa ija ija ofiitiin intalli durbaa waan baay'eedhaan haadha gonfootu. Eeyyeen maal godharre? Ee nagumaami maali maa jarjarta akkanatti? Imaltuu deeme abbaan gonfoo. Tole gonfoo kee dhufaa jiraa? Dhuguma moo? Ishoo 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 haadha gonfootu ishoo bakkuma sii deebi'e qe'eetti bakkuma qe'eetti sii deebi'e. Ilmi qe'umaan bareeda. Qe'een abbaa ilmaan bareeda. Bakka sii deebi'e. Ee maaltu gaa haadha koo ilma ofii fuusifatanii qe'ee ofiititti. Qe'ee ofiititti itti fuudhanii akaakayyoo akka arganii kan akkas bareedu maaltu jira hin jiru. Ee haadha gonfootu bakkuma. Ee fuusis ee fuusis. Ila shaashaa jedhe na eeginaan jedhe abbaan gonfo. Amma ka'ee tanan waa'uman isiniin mari'adha jedhee tanan gadi taa'u dhaabbatumatti waan ta'e isiniin mari'adha jedhee tanan dhufe. Haadha gaaddisaa ta'u. Amma mucaan kiyya kunoo bakka hojii wanbarii bareedaa kennanii fi isa san didee ka'ee dhufaa jira. Amma kanaafiyyuu amma maala yaadde seetanii haadha gaaddisaa tooyi. Inni amma kunoo barri kan fide kunoo silkii tana jedha kunoo bilbila kunoo. Intala warra babariisoo haadha gonfooti dhuguma beektudhaati dhuguma beektudha dhuguma beektudha. Eeyyee hin qorraafan kunoo kaabbaa kana alaallee wannoo kiyyatu gaaddisaa kiyyatu naa bite waggaa finfinnee deeme san kaabbaa bareeda kan akkatti hin jaaladha. Kunoo kaabbaa kana haadha gonfootu akkatti hin jaaladha. Eeyyee. Ee tole. Haadha gaaddisaa warri kun nagaa bultanii kam jirta haadha gaaddisa? Nagumaa jirta? Manattuu sin argadha seeni haadha gaaddisaa too nagumaa miti? Fayyuma jirtu? Naguma haadha gaaddisaa too lakki waanuma takka lakki bunallee dhufu nan ariifadha. Ila jabbilee markan jala godhee dhufe mucaan koo dhufaa jira ila ganaa waan nyaatan hojjedha. Abbaan farda fe'ateeti harrees fe'ee deemee jira. Ila shaashaa jedhe na eeginaan jedhe abbaan gonfo. Amma ka'ee tanan waawwan isiniin mari'adha jedhee tanan gadi taa'u dhaabbatumatti waan ta'e isiniin mari'adha jedhee tanan dhufe. Haadha gaaddisaa ta'u. Amma mucaan kiyya kunoo bakka hojii wanbarii bareedaa kennanii fi isa san didee ka'ee dhufaa jira. Amma kanaafiyyuu amma maala yaadde seetanii haadha gaaddisaa ta'e inni amma kunoo barri kan fide kunoo silkii tana jedhan kunoo bilbila kunoo nuyi kunoo ittiin iyyitu tana kunoo nuu kennan nuuf ishiin isan jedhan wal fuudhuu fi heerumuun bara kana. Ishuma san walitti ergan jedhan manuma tamaarii kanatu isaan barsiise natti fakkaata waan akkanaa kana dur hin qabnu waanuma hin qabne nutti dhufaa. Amma mucaan kiyya deemee deemee harka kootitti naa deebi'aa jira. Baadiyyaattan hojjedhaa saba kootan tajaajilaa ani wanbarii isaanii hin barbaadu. Uummanni barachuu qabu, uummanni beekuu qabu, uummanni tajaajilamuu qabu baadiyyaa jira jedhee ka'ee dhufee jira mucaan kiyya. Mucayyoon tiyyallee waggaatti aanu hin xumurratti. Amma ilaa intalli abbaa bariisootu ila eelatti tolti. Yaa dhaabbata ishii, yaa safuu ishii, yaa uffata ishii, yaa adeemsa ishii. Hedduun jaaladha, hedduun natti tolti. Durba akkamii seete? Warraaf abboomatti gadi jette gabba jettuudha. Akka durba duriititti. Amma ishii tana itti fuudha jedhee tanaan warri tanaan dura garuu jaarsummaa wayii ergate homtuun jiruu miti warra san isin walitti dhuftan jedhanii mee warra san qoradhaatii natti himaa mucaan kiyya harkatti naa deebi'aa jira. Intala isaanii itti fuudha jedhee tananii baay'een jaaladha. Ila yoo ulfatte na argitu nagaa bultanii harme naan jette akkuma haadhatitti na dubbiftee na bira darbite. Intala isaa Haadha gonfooti. Dhuguma beektudhaati. Dhuguma beektudha. Dhuguma beektudha. Eeyyee hin qorraafan kunoo kaabbaa kana alaallee wannoo kiyyatu gaaddisaa kiyyatu naa bite. Waggaa Finfinnee deeme san kaabbaa bareedaa kana akkatti hin jaaladha. Kunoo kaabbaa kana haadha gonfootu akkatti hin jaaladha. Eeyyee tole tole intalli sun intala anuma das nama jedhu awaa nyaatan yoo ilaalte awaan akkana ishee duuba deemte akkana ishee deemte amma mataa ishee ilaalte wannoo ishee dugdarra ciisu kana looffisatan akkuma ishiin bareeddu kana. Egaa akka waan siin jedhu hin qabu. Rabbumti si haa gargaaru ishiin intalaa miti intalaa miti ishiin warqii tan warqii tan akkatti ishiin nama kabaju akkam bultan namaan hin jettu akkam bulte namaan hin jettu akkam bultan namaan jetti malee. Xiqqaa kabaji guddaa kabaji abeet awaayii ishii abeet ishimti karra keesseente jechuun awaayiin karra keesseen nagaa jaalala uff akkuma isheen bareeddu sitti himuu danda'u. Sirriitti warrichillee warra gaariidha. Haadha gonfooti. Warri kun warri ishiin warra jabaadha. Warra aadaaf safuu beekanidha. Rabbumaa si haa gargaaru. Gonfoo keellee awaanyaa kana. Awaanyaa kana baay'uma tokko namatti tola. Rabbii waliin isaan haa jaalatu. Amma ammaatitti illee haadha gonfootoo hin dhageenye waanuma tokko hin dhageenye. Dhageenye garuu amma ammaatitti dhageenye kadhatanii ishee mee gaggaafadhee tanan sitti maqaa nama qas jedhee gaggaafadhee tanan mee gaggaafadhee tanan sitti maali rabbi si haa gargaaru tole ka waa tokko rabbi jira hoo rabbi jedhemu haa ta'u ishee haadha gonfootu maala buna dhuddee deemtayyuu yaa ta'u ka nagaatti ta'i anillee mee dhufee tasi gaggaafadha haadha gonfootoo nan badee jireenya mammaa tana namaan guunne tole ka nagaa naa galii ilma keellee nagaa si haa fidu waaqayyoon mee nan dhufee si gaafadha anillee nagaa ta'ish nagaan gali.